Firratti amantaa jechuudha. Dhagaye haa. Firratti amantaa jechuudha. Sii bar. Dhagaye. Dhagaye kaa himadhu. Dhagaye. Yeroo baay'ee as turtee jaarsi kiyya. Astaghfirullah al-azim. A'udhu billahi minash shaitan. Yaa waadalee eessa jirta yaa dammatoo eessa jirta yaa maatamee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaalaa Raahel Tube akkasumatti Argannee Tube kan taatan hundi keessan Raahel har'a piraankii addaa dalaguuf na bira dhufteerti. Mee piraankii si asumatti eegallii goonaa achumaan mee waan jettu atis daawwattoota. Ashama harka bunee hordoftoota Raahel Tuubiitiif Argannee Tuubii ka akkuma beektan Umma Afnaan yookiin haati manaa Marruushoo yeroo baay'ee piraankii ajaa'ibaa narratti dalagdi. Garuu immoo kan kaleessa narratti dalagame piraankii addaa piraankii nama kuffisu ana uumaa natti fakkaanne anaa miti namoonni na faana piraankii dalagaman sun kan rifatanii dubbachuu wallaalanii har'a garuu piraankii sanirratti piraankii ajaa'ibaa anii fi Marruun irratti hojjechuudhaaf dhiyaanneerra. Sa'aatii kanatti ishiin hammaama keessaa qaama dhiqachaa jirti. Obsaan nu eegadha akkam akka ta'e nu faana tura. Egaa akkuma Raahel jettetti kaleessa piraankii gartee piraankii yeroo duraatiif piraankii addaa takkaa gartee hojjetamee hin beekne hedduu namaas rifachiisu nama boochisuus halee Raahel irratti dalagamanii akkasitti Raahel ta'uudhaan irraa hafte malee odoo nama biraa taate achumattuu qofa garuu nama cimaa hedduu dinqisiifadhu Raahelii piraankii sanirraa haftee har'a piraankuma san daraniitiin hojjedha jettee dhuftee Ummu Afnaan irratti tarratti daleedees Ummu Afnaani gamanaan gaamee karaa piraankii isiitti achi dabarra. Piraankiin kiyya kaa kaleessa ishiin namaaf qubeellaa qopheessitee nama natti dhiyaatu naman ani akkaan itti dhiyaadhu naman akkaan kabajuu fi akkaan jaaladhu hiriyyaa kiyya hiriyyaa garaa kiyyaa kanan hiriyyummaa qulqullummaa waliin jiraadhu wajjiniin qubeellaa fiddee nama san akka hin qaanessine akka beektuuf qubeellaa fiddee isatti kennite inni qubeellaa naa kaa'e piraanki ta'e saniin booda garuu amma immoo maal jedheetu na dhufeere jaarsa kiyyarraa shakkaan jira kan jaarsa namaati irraa fudhatte jaarsa keessanirraa eeggadhaa jetteet na hamattee bilbila nama sanii fideen dhufe yoo barbaaddeen jedhaanii ani Marruuttan himadha Marruun ka ana fakkaatee jaartii jaarsa qabdooti jaartii kabajamtuudha haadha manaa waan taate maaltu oduu kana si geeche Raa'el Geeleetii hin jenne jedheen Marruun amma jaartii isaati irratti ka akkam akka godhu walumaan laallaa jechuudha. Hayyeegaa daawwattoota keenya piraankiin kun dhugaa piraankii addaati. Ayyaan natti himatamte jechuudha haala kanaanii isiin natti himatti. Egaa mee ayyaan akkam jeekkaan gartee isii adabatti godhu waan kanarraa nafaana turtanii hanqa ayyaan dhuftuttu gaa nu dhageenyiti. Kanaaf amma kaameeraa dhoksineet suuta jenneet ayyaan ni dhufti qaama dhiqachaa jirti amma oduu ishiin achiin bahin nu daddafne kaameeraa kana dhokfanna nu faana tura Raahel piraankii akkamii akka qopheessite laalaa kaa'arra. Hayyaan faana turaan afeerraa keenya kaameeraa bakkatti dhokoysu naas ilaala gamanni mana kiyya. Hayyee daawwattoota keenya gaafannoo kaameeraan dhokatee jira. Arraan tana gaayyaan itti taate Raahel isas jirti. Amma ni yaamnaa. Ni yaamama si jira. Asitti Ekaani aaree dhufee waan ta'eef ati dhaltee yaamtu. Dhaqeetti yaamna. Ayyaan! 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 Homme. Hottu. Hottu irraa jijjiirtaamee si barbaadna. Hai. Rahel. Nagaa. Fayyaadha. Jira. Maal irra? Akkamitti isaan hin dubbisin dhufte Rahel? Yaaduma calliseetu man. Leesh? Yaaduma. Taa'ii mee gad. Maal? Gad taa'i haamee. Maal maaltu waan ta'e? Maali? Wanni Raahel jettu kun dhugaa taanaan ayyaan. An gartee akkanatti si beeku akkanaa miti. Amala akkanaa kana gartee eessaa fidattee mee Raahel ifuma baasii himi mee amma. Maal? Maal jetteetti? Isiin si duratti haa himtu qaamna. Maal na duratti himti maal manguddummaa Raayel maal si godhe edda nagaa kalee nagaa hin dubbisne. Ati waan kalee haasaa turte hin beektu ati? Eessatti? Ana na gaafatamu. Kaleessa waan nama as ture san keessatti erganani ba'e ani sagantaan qabaa jedhee ijoollee lamaan siifaniif Tigisti fuudhee ergan ba'e waan haasaa turte ati atuu ni beekta ayyaan maal na gaafattaati? Maal haasaa Raayel ani kaleessa hin rifadhee hin jiraa hojiti booyaan tureeti. Isa ammaa ana biratti fakkeessuudhaaf kaati barra ana biratti fakkeessuudhaaf. Raayel ani si bira fakkeessuuf hin Ayyaan ammaan tana Raayel isa mala siin hin beeka ati isa mala kan hin beeka ati waan akkanaa kana mee eessaa fidde ati waan akkanaa kana. Wallahi laazim hin haasofne ani. Maal haasa'e? Onnoo si bira ertii Raayel jettee Maal siin jedhee si bira Ishumatu jedhee bilbila Wallah waliin nuduruuf jaa Raayel maal isin jedhe kan jaaladhus ni beekta. Waanuma lallabee suuta dubbadhume ana yaa siin kabajaan siin kabaja wallahi lubbuuti jirraa si kabaja garuu ammoo ati waan akkanaa kana yoo keettu taate naaf ati beeku waliin beeynu aniiti. Maal Raahel jee? hiriyaateeti nama hedduu gartee si kabajju akkamittuu Raahelutti dubbattaa ati. Maal jeen dubbadhe sufaan hin dubbanne. Ayyaa maal jeen ani jeen kaa? Nama Onnoo si bira taa'utti hin jirtu maal jeetta? Maal isin jedhe rabbi Raahel dubbadhu kaan maal hin dhiisu yoo maaniiti aniiti. Waan jette hin beektu ati ayyaan kaleessa erganan si biraa ba'e maal jechaa turteeti? Piraankiin irratti hojjette moo hin hojjenne kanuma bichaa naa amani. Hojjenne ree piraankii hojjenne walumaan hojjenne ergaan hojjenne qiimatti rifadhe. Egaa rifattee malee erga rifatteen booda piraankii hojjenne piraankii san itti naarra yaa ta'u naman akkaan kabaju naman akkaan jaaladhu nama akka obboleettii isaatiitti na laalu naman akka obboleetticha kiyyaatitti jaaladhu fidanii piraankeettanii nama san saalfachiisuu miti qubeellaa miti waan kana caalu oduu fiddee nama sanii numa raawwadhaafan. Nama duratti. Aadii garuu erga nan bahe wantoonni isin haasoftan si malee irra jira si kan haasee ishii qoruufanii gizee baay'ee jaarsa kiyya irra yaa'uun na Dubbii namaatiin Raayel amma qubeellaa san fudhachuun kabajaa isaaf goote san badala inni akkasitti jilbaan dhaabbatee annee san kabajaa goote ati deebitee irratti waan akkanaa Isaan ishii miti atu odoo dhalaa fiddee akkas goote ilmoo fudhatte. Dhalaan fi fuula kiyya durattu nama jila san keessatti namni jilbiifatee qabullee qubeellaa si haa kam. San gootee bara inni beeka maaliif irraa haasofta deebitee? Wallahi irraa haasofne atu osuma hin jirtu walaan giseen sagantaa fi jaarusutti kunne. Ayyaanaa fi haala kanaan wallahi biyya namaa jira taa'e ammoo. Duraan dursee waan hin jee siin jee amala kiyya na beekta. Yoo jee kan hin jenne. Hin jenne kan. Isaanis sis quraanan isin qabachiisa. Waan Waan salphaatti isin dhiisu dhugaa isin jedhe. Lee ofirraa eegaa isin hundumtuu jaarsa keessanirraa. Ani jaarsa namaa Anaan jeera hee. Eegaa kun tiree ragaa qaba baraan boboo. Raayel anumaaf jaarsa kiyya walitti jiruu dhufte ganama subiidhaan saa. Ayyaana waan akkanaa dhiisi jetteemi. Maan jenne wallahi ana mala kiyya na beekta gisee waa jee jeen jaame. Ayyaan. Kuni bar waan ragaa qabu nama tokkorraa oduu dhageessaa namni kuni anaaf ayyaan gar malee wal jaalanna akkaan wal kabanya. Erga wal beekne aniif si waggaa lamaaf deemna. Erga guyyaa mana kee dhufeeti ani guyyaa tokko kabajaan jaarsa keetti soo ta'e kabajee waliin jiraachuu malee nan tura diraaman dalagaa yookiin viidiyoo waraabbadhaa nan tura. Manaa dalagaa bulta. Nabsi biraas nan bula. Fadullee siinaa ga'u bakka. Doomaa irratti haasofta Waan akkanaa siin jechuun isiti wallaahi billahi nama biraa kan maqaa naa buusuun hin jiru ani asa waan hin jeessa mana kiyyarraa jeenja waan hin jeenis hin jenneen ja. Deeleen maa isaan nama duuba isaa hin beeku nama duuba. Amma Raayel si dura haasa'u jirti silaa si booda naan jettee hin jenneen jaa si duratti jettee si hin jette. Duuba isin na dhagee asaffaa isin na dhagee Raayel. Taa'e amma dubbiin Laa taa'e miti maaliif beekaa waan akkanaa Raayel yoo isin jette nama fiddee asumatti isii irratti murteessinaan hin dhiisu ani. Erga si gaafadhe booda jedhee jiran ani irratti bilbila abbaa sun Fidi abbaa sun Kanaafuu Fidi dubbii kanas jettaa bilaashii irraa Annama Raayel naaf utuu akkanaan irraa haasa'aa Raayel ni beekta. Nama tokko oduu ta'e kan nama tokko oduu ta'e akkasii Bara jaarsa kiyya hojjette namaa safta shattanii deddeemu jirtan Oromoon biyya tana keessa jirtan hundinuu. Jaarsa kee maalirraa goone nu? Maalumaa jedha. Piraankii kana kanan hojjedhee piraankii kana kanan hojjedhee akka hundi keessan jaarsa keessan irraa eegdanii. Gizee hundumaa isin hundumtuu konkolaataadhaan manaan geechu. Raahel gizee yeroo baay'ee shakka. Akkamitti fudhatti qubeellaatti namni kun nama guutuu keessatti qubeellaa kana jilbiifatee naa kenne akkamatti qubeellaa kana dhiisee. Odoo kan ija hin qabne bal'aa miilli hin qabne akkasii jilbiifatee si hannee ni fudhatta. Maaliif Kuni kabajaafi. Ni beeka. Garuu ani piraankii kana piraankii sirratti hojjedhe malee tamaam waan biraatii miti. Piraankii kana yeroo dheeraa ammas Abdii fi Raahel akkanaa tahanii jeetina saayee piraankii sirratti dalage. Maaliif isin nama hedduu wal kabaju, nama hedduu wal hin mufachiisne. Maaliif nama biraa yoo silaa godhe achittuu kabalaanii wal fitan. Isin hedduu wal kabajan, hedduu wal jaalattan akka obboleeyyan daraniitti. Saniifin isin lamaan godhe malee ani piraankii Ana kana yoo fuulduratti fedhallee jechi kun jedhame malee bari ishiinii jette bar ishiin ati sirumaa barani biyya qabadhee qanxummaa kiyyaan taa'u kiyya ati akka nama rakiishaa dhiira nan gaafanne wayititti haasa'aa turte. Ani bar ilmoo namaati, akkuma keetiin sanyii namaati bar, naman heerumuu danda'u, naman jaalachuu danda'u, nama meeqaatu akkamitti akkana taati? Dhalaa qabda bar, ilmoo dhalaa qabda. Raahel anaa siin jee ammaan tana Raahel na kijiba narra keessee jaarsoo ijaajuu waan dullachuu. Anillee Ayyaa shakkii balaasaa akkanaa dhiisi makaddaa darbe akkanaa. Wallahi laazimi ani furaan dhugaan baana. Ammaa kilma Kijibaan akhiraa. hin gafadhaa wallah. Kilma akhiraan. Maa. Raahel yoo ragaa sirra fidde maali murtiin sirra murteessu? Qasaman billaa fiddu ragaan sanuu kijibaa fattaala wareedha. Ragaa sirra finnaan murtiin tee maalii siin jee? Jechuun ilmi namaa ragaa nama adda diiguuf waan fedhe ni jaa. Nama adda baasuudhaaf. Yoo ragaan sirra dhufe yoo hin jee bara. Kijiba ragaa haala namni isaan. Kijibaami ragaan dhugaa yoo sirra dhufe yoo. Oggaa sana naa beekaree murtii tiyya. Murtii tee amma murteessi dafi. Lee jakkamni murteessu osoo yoo kijiba irra kaanoo. Yoo kijibaami dhugaa Akkamitti sirra kijiba ragaan sirra namni kaa'u? sadi sirra murteessinaan yoo namni sadeen dhugaa sirra dhufe maali murtiin sirra murteessu? Kalaas jaartii keetii miti gisee sanan. Akkasumatti dhalaa faradduu ta'eetumaan akkasitti anan na gaddarbita. Eega ani garuu akka waan kana jee wallahi laa Jaarsi kee kun siigee yookiin wanni tokko dheeree maqaa kiyyatti ati maqaa kiyya balleessuudhaaf himati. Akkamitti eega maaliif jettee sababni dura piraankiin irratti hojjettee Raahel baalagee ta'uu ishii beeksisuudhaaf. Akkamitti? Raahel Raahel baalagee Raahel waggaa lamaan si beeka Raahel waggaa lama duraa si Raahel beeka. bakka beekumsi kiyyaa fi bar nama jechuun namuma fuulduratti nama beeku, nama duuba nama akkas nama godhu. Ani Nama akkasii feekii miti. guddaan irratti hojjette. Wallahi nama akkasiiti miti Ani aslan. takkaa argeen beeku ani waan piraankii akkanaa addunyaa irratti. Aslan Piraankii qubeelladhaan qoostaati, qubeelladhaan Piraankii jechuun maal? qoostaa. Piraankii jechuun maal jechuudha? Amata piraankii itti nurraa dhiisaadha. Piraankii piraankiidha. Piraankii yoo feetan viidiyoon hin dhiisa yookaan gatiin dhiisa akkuma isinii ta'e. Ni massaa, amma sirraa massaa piraankiis, khalaas. Piraankii dhiisa. Piraankii Amma maali jettaan? Jaarsa keechan irraa eega. As turtee Yaa, jaarsan kiyya. Yaa Na sabaan gaggeesseetti. dubbii dubbii namaa bichaa maa butaa Dubbii namaati miti. Qubeellaa kalee teessee fudhatteeti. Jaarsi keessaniis yoo kanneen akkasuma fudhattiira. Akkamiin namni waan akkanaa namaan ja'atime? Ani hin jenne wallahi ani hin jenne asaffaan akkami ati kijibaan akkana kakadhaani wallahi Isiinoo jechuun kijiba sirra magaalaa keessa. kisi bara. Ani kijiba sirra kaa'aa Eenyu namni sitti himeeti? hundumtuu as jira san guutuu waan yaate haasoftu guutuu nu dhagayeera. Abala abala naan jeere. Abaluu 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 ragaa akkamitti oo barbaadde bilbila anas fida dhaqi bilbila kee fidi itti bilbila amma oo barbaadde. Eeywa. Amma ragaan ni jira jechuudha. Ee ragaan ni jira Itti bilbila. bilbila iyya maanta Eeywa ragaa. fidi bilbila kee itti Amma itti bilbilii yaa Raahel dubbina irraa dhiisiti. Eegaa baani bilbila kiyya irraa Ani piraankii sirratti hojjedhee hin jira garuu waan akkanaa jechuuf illee gizee illee hin qabu yeroo illee hin qabu. Ani nama ilmoo guddifatu tamaa yeroon deemee oduu ganda keessa naanneessu hin qabu. Laa. Ani naamusaanii mana kiyya Ati taasisuu nama shilingii qabu ni addaan. ati nama ilmoo guddifatu nu nama sadaqaa kadhatu mati ree mana keessa Eenyu siin jee? eegaa. Nama jaarsa namaa jala deemu nuyi. Eenyu siin jee Kuma Raahel? jette kaa ayyan jette fidi bilbila kee natti hin kennitu bilbila abbaan sun kaasuu baannaan kunoo ni laalta. Fidi ammaan lakkoofsa irratti buusa. Bilbila kiyya manatti hangate aslanan. Ilaala Ayyaana bilbila ganama. sidan qaban bilbila kiyya. Bilbila kiyya namarratti akkami bilbiltaate akkana jettee Heetumarra bilbila namni akka siin jeessan ifumaaf siin jechuu fedhe asla ifumaaf si arrabsuu fedhe nama siin jeerra kasiimee si daffaretti Oromoo kasiin jeessan illee si Hojii kee arrabse. ta'uu kanumarrattuu beekadhu ayyaan. Bilbila fideennaa rasiida qabatte miti hojii keeti tunidha. Tanammoo Wallahi laazim qabu bilbila. Yaa sana amma Rabbi murtiin na shaahida. ragaa finnee ayyaan adabbiin guyyaa san adabu. Maal adabamtaati? Naaf beekaa Maal oolisi. Naariyaan siin jee barsafuwan. Ayyeroon ganda kas deemee oduu walii gad naannessu qabu. Anaafuu maal adabamtaa? Anaaf maal Ati immoo? adabamtee? Ee yoo dhugaa ta'e argame maal adabamta? Na beekuunis yoon du'ee asitti bira du'ee qabriitti yeroo dhaabbate. Kilma. Kama. Aywa. Akkatti siin beeka jeete akkatti na dubbisuunis qabriitti yeroo Fitti amantummaa qabda jechuudha. Qasaman billaa akkaan dhibbaa dhibbatti akkaan qabriitti yabeekutti fitti amanummaa qaba. Qabrii ta'e isa beekta isa ta'u. Jechuun isa ta'u miti akkaan du'atti yabeekutti. Eegaa akkan gatii jabee oolu. Kanaafuu egaa argaa ishii fedhani giddumaas natti riiqatti. Mana kee malee manni biraan jiru. Raalaan akkana siin jee. Egaa kunoo Magaalaa buutee kaleessa piraankii hojjete keessatti jette bata an piraankii aadii ani maaliif piraankii agartee mati piraankii ilmoo namaa nama barate ta'uu kiyya piraankii boombii dhoosuun hojjedhe. Nama kabajaa waan Diraamaanis piraankiinis nam tokko akka isitti wanta jee hin jiru. Piraankii ajaa'ibaa san irraa hafte isiin dhugaa. Garuu san booda jettee jechuudhaaniitu isii hamachuudhaan. Miliyoona diraamota afaan Oromoo keessaa yoo weellee taate malee mee diraamaa afaan Oromoo fidi kan miliyoona lakkaa kiyya san ittiin qaanawan piraankiin irra garuu wanni na gube jaarsa keechan irraa eeggadha. Piraankiin kun barumsa isinii haa ta'u. Gadheen guutuudha warra jiran yoo amiinan alaa kun hundumtuu kan jaarsa qabu irraa of eeggadha jette erga hiriyyoonni tiyya baate. Jaarsi namaa akkanuma kararra tattaa'e. Ani immoo hundumarraa as turte marruudhaan na gaggeessitti marruutu manaan ga'a kuni dhugaadha. Namni na argeere namatu nu argeere aniif marruu noo konkolaataadhaan manaa wal geenyu namni na argee siifi mucayyoo ta'e qofa namni na arge hin jiru. Kana taaddi hin jenne jennaan kun waan barbaadde fidachuu dandeessu. Dhugaa ta'uu isaa ani immoo kanarratti dhibbaan dhibbattan itti amana. Dhuguma jette ayyaa. Namta kan nagarre kaa marruu yeroo hundumaa yoo konkolaataadhaan manatti nagarre. Kanaafuu dhibbaa dhibbatti firratti amantaa jechuudha. Dhaga'e haa. Firratti amantaa jechuudha. Siibar. Dhaga'e. Dhaga'e gaa himadhu. Dhaga'e amma dhibbaa dhibba ifitti amantaa jechuudha. In amantaa maal amantu ati? Prank! Prank! Innoo gaara si qabatte. Viidiyoo irra jira. Ifitti amantummaa qabaachuu malee. Daawwattoota fi hordoftoota Raahel Tuubii har'a ummaa Afnaan waan ishiin hin beekiniin nam piraankii godhe. Kanaaf dhugaa rabbii yeroo duraatti ishii piraankii gochuun kiyya chaanaala kiyya irratti kanaaf kaa ummaa Afnaan jaarsi ishiitillee na gargaaru isaatis baay'ee galateeffadha. Kanaaf kaa hordoftoota kiyya fuulduratti ummaa Afnaan akka dhiifama naa gootu kadhachaan jira. Maqaa hordoftoota kiyyaatiin. Afnaan maama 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 maama. Kanamaan biraa taa'u jettanii maamee kanarratti dalagu jirtan. Akkana yoo hunda qullaadha dhaabbanii daawwattoota duratti. Maama balaasaa. Kalaas dhiifama nu godhi kaa dhiifama. Ayyee egaa daawwattoota keenya onnoo akkuma agartanitti piraankiin milkaa'ee jira. Yeroo duraatiif ayyaan nama darartee jirti piraankiidhaani. Har'a qabamte isinis. Maal jettaa mee hordoftoota dhiifama naa godhi. Maal jedhu? Hayyaa dhiifama jeen fa'i. Dhiifama naan jedhi kaa. Hayyaa. Hayyaa dhiifama kaa. Mataan irraan bu'ini jettee harki qullaan kana dhaabdannu isiniif gaati. Tabaaf dhiifama. Afnaan akka loltuuf. Mee tuqe afnaan maal? Dii. Yalla afnaanummaa seetiif ni lolti. Halas hayya dhiifama jeen. Hayya. Dhiifama godheef jedhin kaa natti muufatu. Hayya. Dhiifama godheef. Fuula firraan bantu? Bane. Bani kaa fuula. Yalla firraa fuuli kaa fuula dhiifama jedhin. Hordoftoota kiyyaan mataa kee shaffanadhuuti. Atuu kakalee irratti daleeyde san sila amata 10 dhiifama namaan godhan raayellaan. Nama biraa ta'e asitti kufaayyuu. Raayel osoo nama biraa taate kuftee dhiifama haa dhiifama jeen dafe. Yalla dhiifama jedhin kan xumurra. Dhiifama Ayyaa rabbi dhiifama godhee bitiin jira garuu raayellee. Nama sitti dhagaa shakkiteerraa hennarratti hojjettetti dimeen piraankii kana mee. Shokkire wallahi laazim leennoo wanni kun wanni kana daleennees waan dhugaati moo kan piraankii kana daleennees. Eefa. Jechuun amma sofaa irratti teessee gisee na himatu sofaan sofaa ta'an beeku gisee namni itti na himata san dubbii namaa san mana itti jennu hin deemtu isa bira. Kanaaf dhiifama naa gootee amma inni xumura kaa. Si godheetiin jire godheetiin jire subscribe like godhaaf share. Hayyee hordoftoonni Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii ummaa Afnaan dhiifama naa gooteerti maaliif piraankii jetteetillee ishiin hin yaaddu akka ishiin hin yaadne immoo anis wannan beekuufan ganamaan. Bahee mana kiyyaa dhufe waan ta'eef. Kanaaf sagantaa biraatii fi viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa jechaa, asumaanis gaa marruu naa galateeffadhaa ka har'a garaa kiyya keessaa prankii ajaa'ibaa jaartii isaatii irratti anaa waliin hojjechuu isaatiif baay'een galateeffadhaa gadi jedhee nagaan turaa, horaa bulaa, nagaatti isin jedheera. Prankii qubeellaa immoo Marruu Show bira daawwadha waan inni sii godhe saniifuu asirra commentii takka hin arrabsinaa. Maaliif anis prankii isii daranii godhee waan hin jiruuf jecha kuni prankii miti, prankii ajaa'ibaa ka addunyaan aalamaa watuun godhee saniifuu narraa argattee jirta. Yaa hee ni agarta takalee qadidha yoon anta san daranii sirratti hin hojjetin intu.